Could maaliif fayyadamna? Could maaliif fayyadamna? Past ability dandeettii duraanii keenya ibsachuuf tokkoffaa dandeettii duraanii keenya ibsachuuf fayyadamna. I could run fast when I was young. Yeroo ijoollummaa koo ariitiidhaan fiiga ture. Yeroo ijoollummaa koo ariitiidhaan fiiga ture. I could run fast when I was young. Yeroo daa'imummaa keessan jechuudha. Amma osoo hin taane. Amma fiiguu baachuus dandeessu jechuudha. Hin beekamu. Kana ibsa tokkoffaan jechuudha. Lammaffaa immoo polite request. Gaafii kabajaan namoota wayii gaafachuu barbaadan. Kabajaan nama tokko waa gaafachuu barbaadan. Fakkeenyaaf could you open the window? Foddaa banuu ni dandeessaa? Foddaa banuu ni dandeessaa? Jettanii jechuudha. Inni itti aanu immoo could you help me please? Maaloo na gargaaruu ni dandeessaa? Could you help me please? Maaloo na gargaaruu ni dandeessaa? Akkanatti could maaliidhaaf fayyadamna? Polite request yookaan ammoo ability past ability dhaaf fayyadamuu dandeenya. Warroonni detail waa'ee modal verbii can, should, would, can, could akkasumas must faa barachuu barbaadan YouTube kiyyarra deemtanii barachuu dandeessanii onlaayiniidhaanis direct ABCD irraa kaasnee hin barsiisna dubbisuu dandeessan. Ammaaf